Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waamicha yookaan ergaa xiqqoo qabna. Isiinis maali? Yeroo dhiyoo keessatti jaami'aa Islaamaa barnoota diinii Islaamaa keessatti baratamu nahwii, sarfii, balaaga, mantiqa, hadiisa, tafsiira, siiraa fi taariika adda addaa guutuun fanniilee keessatti kan baratamu kunoo as magaalaa Saajaa keessatti zoonii Yemii Saajaa magaalaa keessatti ijaaramuudhaaf deema. Jaami'aan kun qarshii guddaa akkanaa waan gaafateef jecha uummanni walitti qabamuun dirqii ta'e. Uummanni walitti qabamuun immoo yoom argama yoo jettan, Muddee 27 bara 2017 akka Itoophiyaatti jechuudha. Akka lakkoofsa Awurooppaatti Jaanuwaar 5 bara 2025 jechuudha. Akka immoo lakkoofsa Hijiraatti Rajab 5 1446 guyyaa Dilbataa, Yawmal Ahad, akka achitti argamtanii gammachuu keenya nu waliin gammaddanii qooda guddaa gahee qabdan guutuu achi keessatti bahattanii jettan isin gaafanna. Maqaa Rabbiitiin isin gaafanna. Ulamaa'iin garaagaraa waamaatiin jiru. Achirratti ustaazonnii fi ulamaa'iin garaagaraa ni haddaru. Manni kun akkuma argitan, akkuma daawwachaa jirtan, mana guddaadha, jaami'aa guddaadha. Naannawa lafti inni irratti ijaaramuudhaaf deemu hektaara 3.5 waan akkasiiti argamee jira jechuudha. Kanaaf waan ta'eef share share waliif godhaa, wal dhaggeessisaa. Namni dhaggeessan guutuun kottaa, warri hin dhagahin wal dhaggeessisaa. Karaa jala, karaa lafaatiinis ta'u, karaa gubbaa onlaayinaanis ta'u, karaa hundaanuu akkaawuntii isaanii gaafachuudhaan irratti ergaa gargaaraa, qooda carraa gaarii keessaa qabaadhaa isiniin jenna. Madarasaan akkanaa biyya keenyaaf yeroo jalqabaa yoo ta'u, dhuftanii qooda keessaa qabaachuu qabdu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.